baajanni dabalataa fooyya'insa mammata dinagdee amansiisaa ijaaruuf bu'aa kan qabudha jedhame. Iddoowwan waqtii gannaa rooba argatanitti baatii lamaan hafanitti roobni idileedhaan olii roobuu akka danda'u Inistituutiin Meeteoroloojii Itoophiyaa beeksise. Qilleensi hamaa rooba cabbii makateen Ameerikaatti mudateen tajaajiltoonni garaagaraa addaan cituun himame. Ashamaa akkam ooltan kabajamtoota daawwattoota keenya televizyiinii Itoophiyaa irraa oduu galgala kanaaf qindeessaniin isinitti hima. Oduu waliin Abaaboo Maammooti nu waliin tura. Waltajjiin marii ajandaa walitti qabuu marii biyyaalessaa naannoo Gambeellaatti adoolessa 22 bara 2016 hanga 28 bara 2016 gaggeeffamaa ture xumurameera. Qooda fudhattoonni marii kanaa ajandaawwan naannichaa qindeessuun komishinichaa fideessaniiru. Bakka bu'oonni hawaasaa 495, bakka bu'oonni dhaabbilee fi waldaalee miti mootummaa 115, bakka bu'oonni dhaabbilee mootummaa 53, bakka bu'oonni paartilee siyaasaa 30 fi namoonni dhiibbaa qaban 135 adeemsa kanarratti hirmaataniiru. Ajandaawwan naannolee bakka bu'oota irraa kan fudhatan komishinii marii biyyaalessaa Itoophiyaa Malaakuu Waldamaariyaam haasawaa xumuraa waltajjicha irratti taasisaniin adeemsi ajandaa walitti qabu guyyoota 7 naannoo Gambeellaatti adeemsomaa ture milkaa'inaan xumuramuusaa ibsaniiru. Odeeffannoon komishinicha irraa akka agarsiisutti ajandaawwan hirmaattonni marii naannoo Gambeellaatti dhiyaatan mana maree komishinii marii biyyaalessaa Itoophiyaatti akka dhiyaatus ibsameera. Baajatni dabalataa fooyya'insa imaammata dinagdee amansiisaa ijaaruu fi bu'uura kan kaa'edha jedhanii ministeerri deetaan ministeera maallaqaa Dr. Iyyoob Takkaalin. Tajaajila oduu Itoophiyaa waliin turtii kan taasisan Dr. Iyyoob fooyya'insa imaammataa taasifamu hordofee naddeen faayinaansii adda addaa deeggarsa taasisan hordofuun ministeerri maallaqaa baajata mootummaa federaalaa bara 2017 ifaa ta'e irratti baajata dabalataa akka taasisu himaniiru. Manni maree bakka bu'oota uummataa akka raggaasuuf kan qophaa'e baajata dabalataa birrii biiliyoona 500 fi biiliyoona 50 ol yoo ta'u kana keessaa birriin biiliyoona 200 fi biiliyoonni 40 misooma hawaasummaaf kan oolu ta'uu eeraniiru. ተጨማሪ በጀት ይዘን ወደ ፓርላማን መጣለን ወደ 1 ትሪሊዮን የሚጠጋ በጀት ምክር ቤቱ አወጇል ባጀት ደበለታ ፓርላማ አፍደሱፍ ጅን ማን ምርጫ ባጀት ትሪሊዮን ተቆጥ ዲሃቱ ለብሴ ቱሪ አመገሩ ባጀት ደበለታ ቢሊዮን 25 ቢሊዮን ዲደሚ ተቆ ማን ምርጫፍኒ ዲሃተ ከነከሳ ቢሊዮን 200 ፊ ቢሊዮን 40 ኦል ዴገርሰ ሐዋሱማፍ ኦላ ሴፍቲኔቲ ምንዳ ሁጀቶታ ቢታ ቆሪቻፍ ዴገርሰ ታሲሱፊ deeggarsa boba'aaf kan oolu ta'a. Mootummaan xiyyeeffannoon koo harka qal'eeyyiif yoo jedhu dubbachuun qofa osoo hin taane hojiirra oolchuudhaani. Mootummaan imaammata kana karaa guutuu ta'een hojiirra yeroo oolchu lammiilee galii gadi aanaa qaban giddugaleessa taasifachuusaas ibsanii jiru. Kanaanis lammiilee galii dabalataa qabanii fi seeftiniitiin misoomaan deeggaramanii fi deeggarsa gahaa taasisuu fi baajanni dabalataa kan murtaa'u ta'us eeranii jiru. Reform andu angwaa fiskaal reformii loo siree taqamata'u hagaraawwii gabeen maasaddagan miilaa. Reformii kana keessaa reformiin fisikaalaa tokko jedhee waan ka'eef kana galmaan ga'uuf galii biyya keessaa guddisuu kan jedhuudha. Kana ammoo bu'uura irraa jijjiirutu barbaachisa. Guddina waliigalaa oomisha biyya keessaa 4% waggoottan 3 keessatti ni guddisna jenneerra. Kanaaf soxabajjii 30 darbe galii biliyoona 500 fi biliyoona 27 sassaabna jennee karoorsine. Amma immoo gara biliyoona 800 fi biliyoona 50 ol sassaabna jennee labsuun baay'ee cima. Kanaaf riifoormiin kun humna galii biyya keenyaa ol guddisuuf dhufe kan jennus kanaafidha. Ihee riifoorm yoo gabee aqmaachinum lamaa saddeegnee maxxanfamee miloon nama isa jechuudha. Baxaam yoo riifoormuu aanu
አንድ አካል ጋሊ ዲናግደን መድሲሱ ከራ ሀቀ ቀበሳ ወልት ይቀቡኖ ጀለሚሶ ማደዳፍሰ አከኦሉ ዶክተር ኢዮብ ኢብሰኒ ጅሮ ኢንስቲቱት ሜትሮሎጂ ቢያለሳ ሮምኒ ባቲ ለማን ወቅቲ ገና ሮብ ጭሜ ከንትፍተው በክሲሰራ ወቅቲ ገና ባቲ ወጠበጃን ገፍሉ ባና ጅሩከሳ ባቲ ሮምኒ ኢድሌ ኦሊ ሮቡ ወከደንደው ኢንስቲቱት ጭ በክሲሰራ ዳይሬክተር ሮላና ኢንስቲቱት ሜትሮሎጂ ኢትዮጵያ ፈጠና ተሾማ ኢብሰከነኒን ዶዋን ወቅቲ ገና ሮባርገተኒት ባቲ ለማ ሀፈኒት ሮምኒ ኢድሌ ኦሊ ሮቡ ወከደንደው ኢብሰኔሮ ሆጂ ወንቆናን ወልቀበተኒፍ ገሩ ጨራጋሪ ተው ኤራኔሮ ክረምት ከሰኔ ጀምሮ እስከ መስከረም ያሉትን ወራትን የሚያጠቃልል በመሆኑ ገነ ከንጀኑ ወጠበጅራ የገሌ ሀጋ ፉልባና ጂኦተጅራን ዋንቴፍ ጂኦተን ከነከሰት ናኖ ትግራይ አማራ አፋር ቤኒሻንጉል ሀርከጫላ ናኖ ኦሮሚያ ጋምቤላ ይሮከነቲ ሮባርገቱ ከናፍ ናኖ ለከነቲ ሐሚድ ቤንታ ሰደተሚ ሸኒውል ይሮከነ ሮባርገቱ ኩነሞ ቆናፊ ሴክተር ቢሻኒፍ ገይ ጉዳ ቀባ ከፍተኛ ጠቀሜታ ያለው መሆኑን ማስተዋስ ጠቃሚ ይሆናል ማለት ራግኒ ወክቲ ገና ባራኩማ ለማፊ ኩደጃ ባቲ ወነዶለ ሳፊያ ጋያ እረቲ ሮምኒ ጭማን ሮቦ ከደንደው ሶፖ ፈጠናን ኢብሰኒ ጅሩ የክረምት 2016 ላይ ተሰጠውትን በያ ራግኒ ወክቲ ገና ባራኩማ ለማፊ ኩደጃ ከነመ ሮባ ገነጀል ቀበን ዮላለሙ ኪበሊጠ ኢትዮጵያ ራ ኤገሉን ገራ ካባ ባሃብየቲቲ በበለቻ ካንዱፉ ዮተው ካናኒስ ናኖ ትግራይ አማራ ቤኒሻንጉል ጋምቤላፊ ናኖ ኦሮሚያ እዶንደቲ ሮባ ኢድሌንኦል ካነርጋተን አከቴ ራጋሜራ ባቲ አዶሌ ሳፊያ ጋያቲ ኢሮ ገና ተውሳቲን ወልቀበቴ ወጠበጅራ ሮምኒ ካንደበላ ዱፉፊ ቡልባና አሞ ሮምኒ ህረቻ ካንዱፉዳ ባቲ አዶሌ ሳፊ ሀገየ ገሩ ሮምኒ ጭማ ተይ ከንትሮ ቡታውስ ራጊች ጋርሲ ሰጅራ የዝናብ ሁኔታ ሊኖር እንደሚችል እብስቻንስ እዶዋን ሮበድሊ አርገታን ጂድንሳ በየደበሉ ሲግጋ ላፋ ኡማማፊ ጉቲንስ ለገኒ ጭሙ ዋን ዳንዳው ፍሲዮ ፍገኖም በርባት ሱታ ሰሞከ ቀቡሲ አከከቺ ሰኒጀሮ እነዚህ ሁኔታዎች እንግዲህ ለግብርና ስራዎቻችን ሃሊ ሮባ ኩን ወጂ ቆናፊ ኩፈም ቢሻኒፍ ፋይዳ ጉዳ ካንቀቡዳ ሃተው መሌ ሮባ ኢድሌን ኦል ሮቡን ወልቀበቴ ኢዶወን ገሎፍ ሳጥለመኒፊ ከነን ለገን ጭናጅራተን ደበለታ አከሱመስ መጋላ ተኮቶኮቲ ረኮወን ገመዲነግዴፊ ሐዋሱማ ኡመመኒፍ ዱርፈሜ ኡፈገኖን ታስፈሙ በርባችሳ አስፈላጊውን ጥንቃቄ ከወዲው መውሰድ ናኖ ሮሚያቲ ባራኩማ ለማፊ ኩደጃቲ ወጂን ሎን ሚሊዮን ተኮ ጡቃ ጃዲ ቃሎም ሶጀተሙን ሂማሜራ ገመከናኒሲ ጎዲና ጉጂት ኦምሽቱማ ቤለዳ ጉድሱ ፊ ጀልቀቢ ጋር እንጅራቹ ፕሬዝዳንቲ ሞቱማ ናኖ ሮሚያ ሽመሊ ሰብዲሳ ሂማኒጅሮ አወልሰን ቀበኞ ተጎዲን ጉጂ ቲምቤ ከሙከይ ሳይነ ተኩ ቀበኛ በይለዳቲ ቀበኛ በይለዳ ጎዲን ቀቡራ ፋይዳ መል ወርገቹ ፍሰኚ ፎያ ሄዱሜ ሱረቶ ጀተማጅራ ጅራቶኒ ጎዲን ቻሶጂ ሰኚ ዲቃሉም ሶ ጀተማጅሩራ ፈየደሞ ተሁዱበቱ ሎኒ ሰኚ ፎያ ከሰቲ ቡአንጅሩ ጀብሌ ዲቃሉም ሲኔ ይሮ ቀበያ ደስም ቀበያ ጉዳኑ ደስም ፋይዳ ቀዲ ገራኒ ቴና ጨኔ አንስ አከስወስ ፋይዳ ጉዳ ቀባ ከነራ አርገን አናኒ ሮ ዱራቲ ኮየዋን ቀነፊ አማሞ ኮሪ ሰኚ ፎዮ ከነራቲ አናኒ ሚሌቲ ዱራን ጋዲኑ ጉአማ ሰኚ ፎዮ አራቲ ሀጋ ሌትራ ኩዳኒት ሀጋ ኩዳሸኒ አርገን ጅል ፕሬዝዳንቲ ሞቱማና ኖሮሚያ ሽመልስ አብዲስ አንዱርፈሜ ሆጂ ሚሶመ በይለዳ ጉድነ ጉጂ አና ቦሬ ቶጀ ተማጅሩ ዳወቴራ በረከነና ኖሮሚያ ተመለነማን ሆጂ ሎን ሚሊነ ተቆፊ ኩመዲ በጃዲ ቃሉም ሶጀተሙ ፕሬዝዳንቲ ሞቱማና ኖሮሚያ ሽመልስ አብዲስ አይመኒሩ ማለ ነማቲ ሎን ዲ ቃሉም ሱረት ሆጂን ኦሮሚያ ከሰት እገለሜ ባያ አብዲ ነመቶራ ካናንድሮ ሆል ሎን ኩመዲ ደመ ኩመ ሶዶማ ኦል እንዲ ቃሉም ሲነቱሬ ወጎተን ደርበን ሆጂ ጀልቀመን ሎን በረከና ዲ ቃሉም ያከ ኦሮሚያ ሚሊነ በረኩማ ለማፍቀ ጃ ሚሊነ ተቆጥቃ ጃ አኮል ገላት ሚሊነ ተቆጥቃ ጃ ጀቹን ወጎተ ሰዲ አፉር ጀባኔ ወጀነ ኦምሽቱማ ሎኬኛ ፎኒኒስ አነኒኒስ ቡራ ራጅሩ ደደኛቻ ሎን ለኮፍሳ ሚሊና ለካውዱንታን ኦምሽቱማ ሳ ጉዲሱ ከረት የፈጩቃ አሲቲስ አና ቦሬ ረታ ማራ ወጂ ፈከኙማ ቀዋርገኔ ኩን ኦሮሚያ ጉቱት ኢዶንደት ሶቺን ጀልቀመ ሀገ መከለፈ ቀበታጅሩ አገርሲስቱ ወላ ይቻላ ሚሶም በይለዳን ወልቀበቴ ድሞተ ኢጆ አፉር ረተ ወጀተ ማጅራቹ ሴራን ተኮፋ ማና ማለል ነማቲ ሎንዲ ቃሉም ሱዳ ለማፋን
nyaata beeladaarratti hojjechuudha. Nyaata beeladaarratti hojiin jalqabne baay'ee hanqina qabaa jabaanneetti fuuldura jiraata. Sadaffaan fayyaa loonii irratti jabinaan hojjetamuu qaba. Arfaffaan gabaa loonii irratti aannansaa, foonsaa gabaa mijeessuun dura jiraata jechaadha. Gabaa mijeessuudhaaf immoo piroosesingii irratti hojjechuun dura jiraata. Kana irratti jabaanne hojjenne jijjiirama guddaa fiduu dandeenya. Sababni isaa Oromiyaan akka Itoophiyaattis guddaadha, akka Afrikaattis loon nuyi qabnu baay'ee guddaadha. Godina Gujiitti misooma beeyladaan cimsa dinagdee guddaa uumuun akka danda'amu simaniiru. Daawwannicha irratti kan argaman ministeerri geejjibaa fi loojistiksii Dr. Alamuu Simee hojiin misoomaa hojjetamaa jiru gama hundaanuu abdii qabeessa ta'uu eeran. Jijjiiramni qixa hundaan dhufe baay'ee kan nama dinqisiisu, kan nama raajessu. Kun uummanni keenya hooggansa yoo argate raajii akkamii hojjechuu akka danda'u kan namatti argisiisu. Hooggansa federaala jiru ijoolleen keessan waan nurraa eegamu isin gargaaruudhaaf, waan nu laallatu isin gargaaruudhaaf qophiidha. Waan arginetti hedduu gammanneerra, hedduu abdii horannee jirra. Ministeerri magaalaa fi misooma bu'uuraa caaltuu isaanii gama isaaniin karoorri misoomaa naannoo Oromiyaatti sirnaan hojiirra oolaa jiraachuu arguu isaanii dubbatan. Hojiin asitti hojjetamaa jiru kun tarii har'aa hojiidha, boruuf seenaadha waan ta'eef abbootiin gadaa jiraattonni naannoo kanaa qonnaan bulaan, horsiisee bulaan, hoggansa sadarkaa adda addaatiin jiru akkasumas dargaggootaas dabalatee hojiilee akka sadarkaa inisheetiiviitiin qabataman kun galma qofa gahuudhaan akka hin taane, karoora nuu kan nameessan qofa hojjechuudhaan galmaan geessisuu qofaaf osoo hin taane seenaa hojjetaa jira Oromoon kan jennu san galmaan gahuu akka dandeenyu akka mootummaa federaalaatti akkan seektara ani hoogganutti dhimmoota bu'uuraalee misoomaatii wajjin walqabatan qofa osoo hin taane deeggarsa kamiyyuu uummanni kun barbaadu isin cinaa dhaabbachuudhaaf waliin bakka yaadne san gahuudhaaf waadaan galaa. Misooma godinaalee kibba Oromiyaa caalatti ariifachiisuuf hojiin misoomaalee bu'uuraas xiyyeeffannoo olaanaan hojjetamaa jiraachuun ibsameera. Hojiileen misoomaa qonnaa kilaasteraa naannoo Oromiyaa naannoota horsiisee bulaatti hojjetaman bu'aa qabeessa ta'uusaa pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaa himanii jiru. Obbo Shimallis Wayita kana waggoottan darban naannoo horsiisee bulaatti hojiileen misoomaa nyaatarra darbanii gabaaf oolan bu'aa qabeessa ta'uusaa ibsanii jiru. Qonna kilaasteraa babal'isuu dabalatee qonna teknoolojiin deeggaruudhaan dhiyeessii fi aadaa itti fayyadama meeshaalee qonnaa ammayyaa guddisuuf hojiin hojjetamee jijjiirama fideeraas jedhanii jiru. Keessumaa hojiileen naannoo Oromiyaa iddoowwan misoomni midhaanii hin beekamnetti hojjetaman wabii nyaataa mirkaneessurra darbee industiriiwwan biyya keessaa fi biyya alaatti oomishni dhiyaachaa jiraas jedhaniiru. Fuula duratti hojii kana babal'isuun damee qonnaa irratti dureeyyii hedduu horachuu fi hojiin hojjetamu cimee akka itti fufus dubbatanii jiru. Manni maree bulchiinsa Dirree Dhawaa yaa'ii idilee 8ffaa bara hojii 3ffaa marsaa 3ffaa taa'eera. Kantiibaan bulchiinsa Dirree Dhawaa Kadir Johaar gabaasa raawwii karooraa fi tajaajila mana qopheessaa bara xumuramee dhiyeessanii jiru. Bara baajata xumuramee bu'aaleen misoomaa hawaasummaa fi dinagdee fayyadamummaa uummataa magaalaaf baadiyyaa mirkaneessan hojjetamu isaaniis gabaasa dhiyeessaniin ibsanii jiru. Ogeeyyota yuunivarsiitii irraa eebbifaman dabalatee magaalaaf baadiyyaatti namoota 19,660 fi carraa hojii dhaabbataa uumuuf karoorfame namoota 18,880 fi carraa hojii uumuun harka 91.9 milkeessuun akka danda'ame dubbatanii jiru. Kana malees dargaggoonni fi dubartoonni 3,300 ta'an piroojektoota misoomaa adda addaa irratti carraa hojii argachuu isaanii ibsanii jiru. Manneen murtii aadaa naannoo Oromiyaa keessatti hojii irra oolaa jiran rakkoo gama hawaasummaa, dinagdee fi siyaasa naannoo fi biyya hiikuuf jalqabbii guddaadha jedhan yuunivarsiitii Finfinneetti qorataan sirna gadaa Dr. Filee Jaallata. Hojii irra oolmaa seeraa aadaa kan cimsuu fi uummata naannichaa rakkoo hawaasummaa fi siyaasaa keessaa baasuufis abbootii murtii fi jaarsota araaraan manneen murtii aadaa kanaan dura daran cimsuun hojjetamuu akka qabus dhaamanii jiru. Taaddasaa Tarrafaa. Seerri ammayyaa akkuma jirutti ta'e seeronni aadaa kalaqaa fi beekumsa uummata tokkoo ta'an uummata gidduutti hojiirra ooluun isaanii sadarkaa jiruuf jireenya uummatichaa fooyyessuudhaaf qooda olaanaa qaba. Uummanni Oromoos seeronni mootummootaa gonfootiin osoo isatti hin dhufin waliin jireenya isaa kan ittiin gaggeeffatu seerota aadaa waraabamee hin dhumne qaba.
kanaf seeronni aadaa qabeenya uummata biyya keessaati waan ta'eef cimsuutu barbaachisaa jedhan yuunivarsiitii Finfinneetti barsiisaan fooklorii fi qorataa sirna gadaa Dr. Filee Jaalataa. Seera aadaa jechuun kan biyya alaati otoo ergifamee dhufe otoo hin taane kanuma biyya keessatti hayyoonni yookaan immoo hayyoonni luboonni gadaa yookaan abbootiin gadaa biyya keessatti taa'anii irratti mari'atanii rakkoo isaanii battalaa hiikkachuudhaafis haa ta'e yeroo dheeraa hiikkachuudhaaf yookaan walii galtee gochuudhaaf, wal abboomuudhaaf, wal to'achuudhaaf, walii safuu walii eeguudhaaf kan biyya keessatti tumame seera aadaa jennee yookaan immoo kastamarii la'u darbee darbee fooklore jenna. Inni kun faayidaa hedduu qaba uummata keessatti. Fakkeenya hamma mana murtii godhanne mana murtii haloodhaan irratti dhiyeeffatu. Manni kun immoo dhiisidha. Anaafis dhiisi, waaqaafis dhiisi, lafaafis dhiisi jedha. Dhiisi irratti xiyyeeffate aadaa wal abdee hiiku mana murtii keessatti halootiin ba'ama yookaan immoo revenge isa jennu. Akkasumas godha yoo mana dhaatii ba'e akkasumas godha. Aadaa keessatti garuu wanta akkasii hin jiru. Seeronni aadaa karaa mana murtii aadaa gaaddisa aadaatiin amma Oromiyaa keessatti hojiirra ooluu eegalan kun hawaasummaa cimaa uummata gidduutti ijaaruu keessatti faayidaa guddaa fidaa jira jedhan. Manneen murtii kunis gama siyaasaa keessatti rakkoo wal-dhabdee aangoo hiikuudhaaf qooda olaanaa akka qaban Dr. Filee Jaalataa himaniiru. Eenyumaayyuu aadaa keessatti namni araarame lafaafis dhiisee namaafis dhiisee itti deeme guddina biyyaafis yeroo dheeraa araara yeroo dheeraas faayidaa guddaa qaba. Haloos walirratti hin qabatu. Maatiin miidhameef maatiin miidhes haloo walirratti hin qabatu. Akka maatiitti wal ilaala, akka duraatti wal ilaala. Kanaaf rakkoo hawaasummaa hiikuudhaaf, rakkoo dinagdee wal dhabdee fakkeenyaaf qabeenya fa'aa irratti wal saamicha, wal jalaa hannaa, wal kaaduu yookaan immoo wal haluu warreen akkasii hambisuudhaaf gahee olaanaa qaba. Hawaasummaa ijaaruu keessatti, tokkummaa ijaaruu keessatti, wal danda'uu ijaaruu keessatti, wal dhoksuu, wal gorsuu, wal dhoksuu keessatti seerri aadaa yookaan immoo seerri falaasama Oromoo seerri folklore jennu kuni gahee olaanaa qaba. Kabiraallee fakkeenya siyaasa keessattis gahee olaanaa qaba. Siyaasa keessatti tasgabbii uumuudhaaf namoonni aangoo baallii walii dabarsanii karaa nagaaf nagaatiin nagaaf nageenyi qofaan karaa sirna dimokiraatawaa ta'een otoo rasaasni tokko hin dhoka'iin otoo rakkoon tokko hin uumamiin aangoo walii dabarse inni fudhatuuf inni kennu gidduutti hariiroo gaariin akka uumamu. Dhaloonni amma jirullee taa'ee ilaaluurra akka irraa baratu dhaloota kana qofa hin taane uummanni Oromootiin taanellee falaasama Oromoo kan akka walirraa baratuudhaaf gahee olaanaa qaba seerri aadaa. Namoonni mana murtii gaaddisa aadaa kana hojjetan leenjii gahaa argachuu akka qabanii fi dhimmoota siyaasaa irraa bilisa ta'anii akkaataa sirna gadaatiin uummataan filatamuu akka qaban dhaamanii jiru Dr. Filee Jaalataa. Amma yaaliin adda addaa godhamee jira. Fakkeenyaaf bara 2003 seerri aadaa meeshaaleen aadaa mana murtii keessatti akkaataatti waadaa yeroo namni ragaa fuudhu hin sobu dhugaan dubbadha jedhee waadaa galu. Meeshaaleen aadaa Oromoon baay'ee ulfina guddaa qabu. Jira isa hojiitti oolchaan jiran baay'een isaanii labsii irra ba'ee jira. Anumaan of eegoo ilaale namoonni abbootii gadaa ta'anii yookaan abbootii murtee aadaa ta'anii muuxannoon qabanii leenjiinis kennamaafiin jiru uummataanis filamaan jiran kuni fooyya'uu qaba kanarratti mootummaanis ta'e qaamni ilaalu fooyyessee leenjii irra hojii irratti kenneefi barumsa isaanii akka bilchina isaanii sammuu isaanii piroofeshinaal koodii ofii isaanii deemanii hojjechuudhaaf kan qaama tokkotu hin taane hayyoonnillee yuunivarsiitiiwwanillee qaamni mootummaallee yookaan immoo manguddoonni biyyaallee abbootii dhumti mana murtii jedhamanii fudhatanillee fedhii muuxannoodhaaf fedhii qabaatanii fedhii kanarratti hundaa'anii dandeettii isaanii cimsachuu tokkummaa hariiroo uummataa jabeessuu irratti qaamni mootummaa isaa hojii nam tokko miti yookaan hojii galii tokko miti hundumtuu gahee olaanaa qaba. Keessumaa immoo riseercheroonni yookaan qorattoonni kallattii kanaan rakkoolee jiru ifa baasanii leenjii kennuudhaan miidiyaa adda addaatti kennuudhaan hawaasni akka aweertu akka hubannoo godhatu abbootiin gadaas akka hubannoo godhataniif hundumarraa gahee olaanaan eegama jedhee yaadaan. Naannoo Oromiyaa keessatti manneen murtii aadaa gaaddisni aadaa sadarkaa jalqabaa 6,505 kan hundeeffaman yommuu ta'u manneen murtii ol dabarfataa immoo 358 akka Oromiyaatti hundeeffamanii jiru. Bara 2016 keessas dhimmoota uummataa 4,000 fi 17,000 ol hiikuudhaan qabeenya birrii biliyoona 2 fi miliyoona 300 ol baasii ta'u hambisuun akka danda'amee fi waliin jireenya hawaasaa cimsuu keessatti qooda olaanaa akka fide yaa'ii caffee tibbanaa irratti gabaafamuun isaa kan yaadatamudha. Ariitii fi saffisa humnaa oliin konkolaachisuun miidhaa lubbuu fi qaamaa lammiilee hedduurraan gahaa jira. Imala Finfinnee fi Adaamaa gidduutti balaa tasaa konkolaataa isheerraa gaheef qaama kan miidhamte gaazexeessituu Firehiwot Taammiruu balaan kun kan ishee mudate waggoottan lakkaafsises ammas balaa konkolaataa miidhaa lammiilee qaqqabaa jiru daran dabalaa deemuunsaa yaadunatti uume jetti. Dabalatas akkattaan nutti qindeessine.
jiruuf jireenya dhala namaa milkeessuufis ta'e dinagdee biyyaa fi ga'ee guddaa kan qabu. Damee geejibaa fi loojistiksii ta'us damee geejiba lafaan hanqina dandeetti konkolaachisaa fi konkolaataan guyyaa guyyaatti waggaa hanga waggaatti lubbuun namaa darbaa jira. Miidhaan qaamaa fi qabeenyaa hedduu dabalaa jira. Kun ammoo haadhaa fi ilmaan barsiisaaf barataa gargar baasuun lammiilee miidhaa akka jiru ragaan ministeera geejibaa fi loojistikii irraa argame kan mul'isu. Waggaa 10 dura balaa konkolaataan isheerra ga'eef miila ishee tokko kan dhabde gaazexeessituu Firehiwot Taamiruu konkolaachistoonni si'oominaan hojii isaanii hojjetan akkuma jiran lakkoofsaan xiqqaa kan hin taane konkolaachistoonni hayyama konkolaachisummaa seermaleessummaan daran baay'achuun balaa akkanaaf sababaa jetti. Tajaajila gaarii kan ta'e laatan jiru. Tokko tokko immoo qilleensa rakkaachisa. Suu ta'eedha gaafa jettuun si qofatu lubbuu qabaas hin jedhu. Eeyyama konkolaachisummaa kan baasan waan adda addaati. Mana taa'anis kan fudhatan jiru. Kun gaafa hafuu dhagaa. Gaafa seera qabeessaan gaafa fuutu barumsa barattu qabdaa. Informeeshiniin qabaattaa. Seera eegdee akka ooftu godhamtaa. Garuu seeraan ala warri fidantu waan akkasii gochaa jira. Balaa konkolaataas kan qaqqabsiisaa jiran isaanidha. Akka biyyaatti warreen kashalabboota ta'an. Haala itti saamicha gaggeessan keessaa konkolaataa fayyadamuun yerootti lubbuu namaa galaafatan nama saamuu fi ukkaamsuun amaleeffatamaa dhufuu kan himtu Firehiwot appilikeeshinii dhiyeenya kana poolisiin federaalaa hojiirra oolche rakkoolee kanneenii fi furmaata ta'uu malaa jetti. Konkolaataa fayyadamanii amala hannaa hammayyeessanii dhufan appiin kun dhufuunsaa waa baay'ee hir'isa waa baay'ee furmaata guddaadha kan inni fidu. Maaliif informeeshinii namatti laattuu hin qabdu? Handhamaatiin keessa darbee nan beeka gidduun abbaa manaa koo barbaacha deemuuf jedhee. Informeeshinii sassaabuudhaaf karaa kana fiigaa, poolisiin karaa sana fiigaa, federaalli karaa sana fiigaa, makalaakiyaan waa meeqatu jira. Waa meeqa keessa baana. Kanaaf kana walitti qindeessinee yoo finnee akkuma appiin amma qophaa'e kanatti furmaata keenyu malee rakkoo sana furuun baldandeenyu. Waggaa 10 dura hojii ishee idileerraa gara maatii yaaddee fi yaadan bira ga'uu fi imala ishee Finfinneerraa Adaamaa taasifattus hanqina konkolaachisaan balaan isheerra ga'uu kan yaadattu Firehiwot konkolaachistoonni imala taasisanii fi lammiilee tajaajilan giddu galeessa taasisuun qophaa'inaa fi si'oominaan geejibsiisoo akka qaban dubbatti. Hanqina konkolaachisaadhaan kan balaan kun narra ga'e. Kanaaf kun badii mataasaadha. Yeroo sanatti gaafa dadhabbiin itti dhagahamu daqiiqaan 10 baay'ee gaariidhaan daqiiqaa 10 taa'ee nyaata isaa nyaatee qilleensa fudhatee of tasgabbeessee oofuu danda'a ture. Jarjarsuudhaan boriin qaqqabaa akkasidha borii yaadu taarran duunaam. Taatee balaa kanaan booda cichoominaa fi ofitti amanamummaa addaa kan horatte Firehiwot leenjii fi muuxannoo ishee kan qooddu damee kanaanis badhaasa garaagaraa argatteetti. Cimina akkasii nan qaba jedhee yaaduun ture garuu. Nama taatee gaafa jiraattu wanti ijaaramaa dhuftu jira. Maatiirraa waan dhagaa ilaalaa guddatu jira. Hollaarraa, reeyootarraa, miidiyaarraa, ekspiriyensii namootarraa waan barachaa dhuftutu asiin si ga'asiin. Ekspiriyensii namoota qaama miidhamoo ta'anii addunyaarrattis haa ta'u biyya keessatti waa baay'ee hojjetanii beekamtii argatan seenaa isaanii nan laalan ture dur jechuudha. Nun cimnee argamnu qabna. Warri qaama miidhamtootaa cimanii gadi ba'u qabu. Kanaaf ilaalcha namaa kan jijjiiruu dandeenyu nuudha. Hojii kootti deebi'eera. Hojii garaagaraa nan hojjedha. Ergasiyyuu waa baay'ee self development training nan kenna. Waltajjii garaagaraa irratti deemee muuxannoo koo nan qooda. Hojii miidiyaa nan hojjedha. Hojii garaagaraattis amma gara investimentiittis dhufaan jira. Kanaaf nan dandaasa jedhudha kan na keessatti uume. Dhalli namaa qaamaan miidhamaa ta'us sammuun nagaa taanaan waan hojjechuu irraa duubatti isa deebisuu hin jiru jechuun dhaamti gaazexeessituu Firehiwot Taamiruu. Rakkoo dhangaggaa'ummaa biyyee furuun oomishaa fi oomishtummaa biyyee dabaluu fi xiyyeeffannoon hojjetamaa jiraachuu biiroon qonnaa beeksiseera. Godinaalee roobnitti heddummatu keessaa sababa dhiqamiinsa biyyeetiin dhangaggaa'ummaan biyyee uumamuu dabaluun oomishtummaan biyyee xiqqaachaa jiraas jedhameera. Akka ragaan qorannoo biyyee irratti gaggeeffame mul'isutti naannoo Oromiyaa keessa lafa qonnaaf oolu keessaa hektaarri 2,000,000 ol dhangaggaa'ummaa biyyeef saaxilameera. Kallattii mootummaan naannoo Oromiyaatti kenname hojii irra oolchuufis oomisha qonnaa dhangaggaa'ummaa biyyee dandamachuun oomisha kennan kanneen akka bunaa, baala shaayee fi mosee kilaasteraan misoomsu, xaa'oo uumamaa, koompoostii idilee, raammoo bal'inaan qopheessuu fi nooraa oomishuun qonnaan bultootaaf raabsuun oomishtummaa lafaa dabaluu irratti hojiin jalqabbii gaarii hojjetamaa jiraas jedhameera. Dhangaggaa'ummaa biyyee dandamachuufis nooraadhaan yaaluu yoo ta'u humna oomisha giddugala warshaa nooraa gudar ol guddisuun nooraa bal'inaan raabsuu irratti hojii bara kana hojjetameen nooraa kuntaala 100,000 fi 30,000 oomishuuf karoorfame keessaa kuntaalli
kuma dibato kofi kuma sagaltami jafi dibato orbaf sagaltama omishun kuntala kuma dibato kofi kuma sagaltama fi iba afurif didamishan karraf sametawu mironkona ifom sera. Fulrafi somishtuma lafa dabalu fi lafa dangagaw mabi yemid ame dandama chisuf tiye fannola nankano jetame akate ragan birokona orome arrargame nimullesa. Godina Shawalita Ana Chaliati projectoni Burale Misoma Sodomija Taan kan bri milona ibatoko oli nijara mane bifamunta jajila kenujal kabanero. Eba projectota Burale Misoma Anan Chaliati bifamanirati kanergaman ogana biro busa gono faoromia mogoside jaratoni anicha projectoni kun kabenye sanita usiritu bachun kunun sabar bachso kataisan nubachisanijaro. Projectota misoma ibifamankesa projectin gamo wajra bulchinsa ana chalia Dandi, Bishan Nugati, Rikichota Daddafi, Kanembro, Jedamaira. Bulchani, Godina Shawa, Lita, Dida, Guta, Projectota, Hojinisani, Umurame, Bifoman, Dabalate, Waligalan, Godinichati, Barabajata, Darbe, Bri, Bilona, Sadit, Ukashani, Olin, Projectonia, Dada, Lakopsan, Ibator Bafjata, Milamatano, Jotamani, Tajajala, Kenu, Jalkabu, Ipsanijro. Geratonia, Najalia, Gamasani, Tin, Projectonia, Hojinisani, Umurame, Tajajala, Kenu, Jalkabankunen, Fida, Du, Kankaban, Wante, Efi, Nikunun, Sinaje, Danero. Odumadin alarar ganin kalensi hama roba fich abima katin amerikati tajajitota garagara adanchitun himamera. Bubeni hama firomnich abima katefi hurricane debi jet ame amerika kuta florida fi georgia timudatin la meleni kuma.